Akkam nagaa jirtanii nagaan isiniin jedha isin akkam jirtanii daawwattoota kiyyaa isiniin jedha. Ani garuu haaraa yuutuubii kiyyaa warri beektanii warri hin beeknes nagaan isin gaafachaa jira. Hundi keessanuu akkam jirtanii bakka hunda keessanii bakka jirtanitti nageenyi waaqaa isin bira yaa ga'u isiniin jedha. Har'a immoo kanan isinitti himu gizee hunda sidaaman hojjedhee tanaan durasi amma immoo warri ijoolleen sidaama hin dhaggeeffanne hin jiranii. Afaan sidaama warri gurraanis warri hin dhageenyes hin jira ijoolleen baay'ee ijoolleen baadiyyaa sila jiraniifuu jechaadha. Sila kanaatiifuu maalaan isinitti himaa jechaadha. Gizee hunda ijoolleen hin rakkatan gizee biyyatti tasaaffaran jechaadha. Yeroo isaanii waggaa lama fixanii waggaa lamaan boodatti gara biyyaatitti gara Itoophiyaatitti gizee warri isaanii yookaan immoo madaamini isaanii gizee tasaaffarsiisan eerpoortii keessatti jechaadha. Warri shaanxaa meeqaa akka qabatan warri hin beekne hin jiran. Jechuun amma shaanxaa isaan immoo maal godhanii tikeettii warri tikeettii bitassuni tikeettiin isaanii rikaasha yookaan immoo gatii xiqqaa bitan jechaadha. Warri qabeenya hin qabnes akkana warri godhu hin jiranii shaanxaa tokko bicha akka fuutanii deemtan. Amma gizee tokko shaanxaan 23 shaanxaa lama shaanxaa xiqqishuun immoo shaanxaa kiiloo 10 kan pileenii keessatti fuutanii ol seentan jechaadha. Ishii bicha kan nama kutanis hin jiranu tikeettiin biraatis immoo birrii isin irratti dabaltanii warri meeshaa baay'ee qabdan birrii isan irratti dabaltanii yookaan immoo jara gaafattanii jechaadha. Ani meeshaa baay'een qabaa ani qarshii nan dabalaa qarshii san irratti tikeettii kiiloo 50 kiiloo 80 kiiloo hamma isin qabdanitti kiiloo hamma isin qabdan naamurii ani qarshii nan dabala jettanii yoo walitti dhuftanii waliin mari'attanii isinii kutuu isinii muruu hin danda'anii jechaadha. Yookaan immoo ijoolleen tokko hin dubbatanii ishiin ganama yookaan itti himti. Lamissaalee amma ganama kaatee boru galgala har'a galgala hin deemtaa jettiin. Bicayyoon sun yookaan hin qophoofne yookaan kafanallee hin miiccanne ta'a yookaan immoo meeshaan bibbitanne ta'a. Wanna ishiin barbaaddu wanna warraafis haadhaafis abbaadhaafis firaa warra fuutee galtu homaa kan hin qophoofne hin jiranii. Sila kanaatiifuu isinii ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 yoo isin hafee ji'a 4 kana keessatti wanna meeshaa barbaaddan warqis bitattan sa'aatis bitattanii wanna hunduma wanna isin barbaachisu gizee bitattanii sirriitti itti qophaa'u ji'a ji'aan bitachuu ji'a 2 bitachuu qophaa'u. Sani booda shaanxaa immoo kiiloo meeqanaa murtaa hamma kiiloo 23 shaanxaa 2 fudhachuu hin dandeessaa jechaadha. Isin immoo kafana itti xaqaxaqxanii eerpoortii keessatti immoo kiiloo 23 yookaan 24 isaan alatti hin gatamaa yookaan immoo qarshii kaffaltaniit fudhattanii deemtan jechaadha. Warri qarshii harkaan qabaanne immoo meeshaa bittesan immoo eerpoortii keessatti meeshaa san gattee deemta jechaadha. Bicayyoon takka amma shaanxaa guutuu gatte jechaadha. Shaanxaa tokko guutuu qarshiin isaa immoo baay'ee namatti ulfaataa baay'ee guddaadha. Qarshii san kaffaltee hamma deemtu meeshaa san gattee deemuu sii wayya jechaadha. Qarshiin isaanii dura waggaa meeqa waggaa 5 waggaa 7 boodatti kiiloon tokko birrii dirhaamii 100 ture. Amma garuu dabalee jira. Amma yeroo kanatti hin beeku kaffaleetti sila hin beeknefu garuu ijoolleen baay'ee gizee rakkatan sila hin beekufu anis hojjedhee sila hin beekufu waa'ee kanarratti jechaadha. Sila kanaatiifuu ijoolleen akkanaa itti qophaa'aa warri Saawudii keessa jirtanis warri Dubaay keessa jirtanis warri baatanii meeshaa bitattanii kan hin beeknes hin sodaatina. Ani deeminan barbaada meeshaa bitachuun barbaada jettee madaamii keenitti himuu. Saniin booda immoo gizee deemtan bututtuu hin guurina. Kafana salbaajii hin bitina. Wanna isin barbaachisu akka sa'aatii gaarii, warqii gaarii, angurra keetii, morma keetii. Ijoolleen baadiyyaa gizee hunda warqii hin bitan. Kafana salbaajii bicha salbaajii hin guurina. Salbaajii finfinneettuu guute
karaa baddaa guute, suuqii keessa guute, wanna isin barbaadan Itoophiyaa keessatti argachuu hin dandeechan. Wanna kafana sirriitu Itoophiyaa keessa kafanni kan jiru, hodhisiinni kan jiru, qamisiin kan jiru. Asitti qamisii shufoonii tokko meeqan bittan? Warri onlaayinii baddaatti bittan shufoonii takka meeqan bittan? Shufoonii lama meeqan bittan? 200 yookaan 150 bittanii biti. 150 sammee Itoophiyaatti jijjiira. Birri meeqa isinii dhufa? Kuma meeqa isinii dhufa? Isin asitti onlaayinii baddaa teechanii shaashii akkanaa, qamisii akkanaa, qamisii 2, qamisii 3 kan bittan kun jecha. Kana hundumaa shaanxaa guuttaniit deemtan. Warri biyya keessa jiru kafanan barbaadan, birrii barbaadan, qarshii barbaadan. Kennaa yoo kennitanis immooyyuu qarshii kennaa, birrii kennaafi malee bututtuu hin kennina. Bututtuun homaa faayidaa hin qabu. Asuu guute, asuu salwaajiin guute isiniin jedhan. Dhugaa rabbiita isin jedha. Mee fuudhati deema. Anis waa'ee akkanaa narra gahee sila jiruufu anis waa'een akkanaa anarrattis gahee ija kiyyaanis argee gurra kiyyaanis lan dhagayeefu ani kanan qamisii bitee fi deeme asuu salwaajiin guute beenaan jette. Birrii barbaaddi ishiin ati qamisii sanis kennitu, shurraabii sanis kennituuf, shaashii sanis kennituufi birrii sirraa fudhachuu hin barbaadde jechuudha. Bittinii carqii warra bittanii deemtan hin bitina. Hindi birrii keechan bichaa fudhadhaa deema. Asitti bittinii meeqan bittan? Achittoo qamisii ati anasitti 200 300 kan bittu sani 300 sun achitti Itoophiyaatti qarshii meeqa si dhufa? Qarshii 25,000 30,000 si dhufa. Amma silaa itti dabalaa deema. Ati nama tokko 30,000 baaste jechaadha be. Nama tokko 100 200 kennaa kan bittu sani nama sanii meeqa kenniteef jechaadha? 20,000 30,000 kenniteef jechaadha. Nama tokkicha jechaadha biyya keetitti jechaadha. Kennaa gizee kennitu jechaadha. Sila kanaatiifuu anasitti ati nama 3 nama 4 qamisii bittee hamma deemtu kan nama 4 bittu san birrii kee yookaan dirhaamii kee 400 ta'u 500 ta'u baasuu kee hin hafu. 400 fi 500 san Itoophiyaatti fuudhii deemi baankitti zarazzariitoo 2,200 kenniif nama sanii jechaadha. Baay'ee si galateeffata namni sun. Baay'ee si jaalata namni sun. Birrii sila kenniteetiif jechaadha. Ati garuu bututtuu fuutee asii deemte isa bututtuu kenninaatiif asuu guutee beekun asuu salwaajiin jiraa beesiin jedhan jechaadha. Sila kanaatiifuu warri ijoolleen akkasitti bittan kun dhaabbadhaa. Bakka jirtanitti dhaabbadhaa. Yookaan yoon dogongorees garuu dhiifama naa godha. Jechuun anis biyya kanatti hojjedhee deemee kennaa kennee wanna isaan naan jedhan wannan deebii irraa argadhisani silan beekuuf. Garuu ijoolleen akkana warri akkanatti bitina akkanan godhina warri isin jedhan miqqaanyinati yookaan immooyyuu akka nu ungoonee fi akka nu kanan taanee fi warri jettan warri hin dhageenye hin jiran warri ijoolleen baadiyyaa kana itti mani hin dhaga'an. Namni tokko ijoolleen takka yoo bilxii taate dhugaa jettee biti wanni kun wanna akkana hin godhu jette. Kafanni salwaajiin Addis Ababaa keessaa guute. Bakka hundumaa salwaajiin guute. Bakka hundumaa bututtuun guute. Qarshii kee birrii kee bichaa fuudhitan toggali. Ofii keetiif warra asitti harka keessi kukkutamee dafqe halkanii guyyaa qoonqoo oduu si qabaa jiru. Oduu wanna meeqa yaadaa jirtu. Kana wanna ofii keetii wanna itti dadhabde wanna dadhabummaa keetii kan morma keetirratti ilaaltu. Warqii kana bee ani dadhabummaa kiyya biyya ormaatittan hojjedhe dafqa kiyya jettee tantoo kan morma keetirratti of laaltu warqii kee bitadhu malee bututtuu guurtee shaantaa tokko shaantaa 2 shaantaa 3 warri guuttanii fuutanii deemtaniini homaa faayidaa hin qabu. Manas immoo dhaqxanii achitti shaantaan gizee baname homaa bututtuu bicha keechaa fuutan malee wanna keechaa fuutan hin jiru. Garuu shaantaa 2 bicha wanna gaarii wanna shaggaa abbaa yoo qabaatte abbaa keetii suufii yoo bitte suufii sanuun bitin asittu guute Finfinnee keessattu birrii isin asitti birrii meeqa baastanii warri suufii bittassuuni Finfinneetti deema. Manazzari akkanatti manazzariitu baankii deemitoo 2,000 3,000 manazzari birrii meeqa akkasii dhufu.
Gizee ammaatitti 500 sitti oduu suufii tokko bitte 500 sun meeqa sii dhufa Finfinneetti? Deemii mana zariitoo nama lama hin bittaa asitti suufii takkatti birrii baastee tantoo bittu suni Finfinneetti yoo deemte suufii 2 sii bita yookaan suufii 3 sii bituu hin danda'a. Kafanni guute an dhufteef alaamaa dhufteef hojii dhufteef yaalteet anan dhufeef warra koo jijjiiruu mana bituu lafa bituu warri lafa bittan isa lafti sun ati amma barana yoo lafa bitte hin beekta warri lafa beektan baadiyyaa keessatti egeretti gizee gurguratte sii dabala qarshii baay'ee sii fida. Kana godhaa malee akkanuma bututtuu guurtanii achoo deemtan immoo bututtuu sun gurgurameet illee wanna gaarii siin bitu. Wanna gaarii wanna takka wanna sii bitu hin qabu. Garuu shaanxaa 2 bichaa fudhattee deemtee kafana kee gaarii kafana shaggaa caammaa gaarii boorsaa gaarii biyya keetitti gaafa deemte yoo uffatte sirraa bareeda. Yoo bakka tokko deemte qamisii salbaajii gottottee ofitti rartee hin deemtu. Wanna gaarii uffattee shaashii gaarii uffattee deemta. Akkanuma kunoo boorsaa hamma qanqalloo ga'u kanatti boottii caammaa jettanii hamma kunoo jilba ga'utti bitattanii hin deemina. Waa'ee akkasii hin jiru Finfinnee keessattis biyya baadiyyaa. Wanna gaarii wanna shaggaa ofii keetii qiqqi kan jettee ittiin deemtu. Miiccitus kan hin daarachoofne. Miiccitus akka fe'eetti kan si'aalaa hin ciccenne. Salbaajii warri bittan yoo miiccite guyyaa tokko hin uffatta biyya keetitti guyyaa 2 hin uffatta guyyaa 2 boodatte inni butute bakka. Butute salbaajii sanitti gad deebi'a inni. Guyyaa tokkoon boodatti guyyaa 2 boodatti uffachuu hin dandeechu. Garuu warra gaarii wanna gaarii bitattanii qamisii gaarii warri surree kaawwattee surree gaarii yoo bittanii hamma feetee miicca. Ani hoggaa 3 Finfinneetti gizeen taa'u biyya kiyyatti gizeen taa'u Adaamaa keessatti gizeen taa'u guyyaa gaaf tokko hoggaa 3 keessatti kafana bitee hin beeku ani. Minaalbaata caammaa ergannoo bichaa bitadhe. Ergannoon boodatti wannan bite homaa hin qabu. Shaashii takkitti tiishartii takkitti hin bitanne ani biyya kiyyatti gizeen taa'u jechaadha. Hoggaa 3 guutuu. Gizee san gizeen azziru sanii wanna gaarii tiishartii gaarii qamisii gaarii caammaa gaariin bite. Warqii gaarii warqiin suni gaafan ani qarshii dhabe warqii san gurguree warqii sanii nan jiraadha. Wanna geexii gaarii yoo qabaatte yoo rakkatte gurgurachuu hin dandeechi. Garuu bututtuu fuutee deemte san bututtuu ati namaa guurtee deemte san gurguruuttu yookaan 100tti hin gurgurtu yookaan 150tti hin gurgurtu kun guutee be'asuu guutee birrii akkanaa sin jedhanii si harkatti balleechan jechaadha. Sila kanaatiifuu kafana gaarii wanna gaarii fudhadhaa. Shaanxaa keessan immoo jalaan qopheechitanii ani gizee kaman tasaaffaraa natti miyyattanii madaamii teechan haala gaariidhaan afaan gaariidhaan yoo itti dubbattan isaan homaan jedhan. Ati gaarii yoo taate isaanis gaarii sii ta'an. Ati yaraa yoo taate isaanis yaraa sitti ta'an. Kuni kennaadha. Wanna gaarii yoo kennite wanna gaariitu sii dhufa. Yaraa yoo kennite yaraati sii dhufa. Sila kanaatiifuu ijoolleen warri Saawudii keessa jirtan fa'a warri Dubaay keessa jirtanis warri afaan Oromoo afaan kana dhaggeeffattanis warri hundumaa kanan viidiyoo kana isin hojjedhe yeroo hundaa ijoolleen warri Sidaama hin dhaggeeffannes sila jiraniifu. Gizee hunda gizee yuutuubii tokkotti baddaa irratti gizeen dhagahu maaloo afaan Oromootiin nu hojjedha afaan Oromootiin kana nu godhaa jedhanii warra haasaa isin jedhanii yuutuubii kiyya irrattis seentanii dhaggeeffachuu hin dandeechanii. Sila kanaatiifuu of eeggannoo gochaa of eegaa wanna gaarii fudhadhaatii biyya keessanitti galaa. Gizee tasaaffaruudhaa jirtanis immoo shaanxaa xixiqqoo gootanii amma inni sana xaqamutti hin xaqaxaqina. Kiiloon baay'ee ijoolleen baay'ee yuutuubii hojjetanii jiran ijoolleen baay'ee jechaadha. Sila kanaatiifuu kiiloo 23 shaanxaa 2 fudhattee deemuu hin dandeessa. Shaanxaa kiiloo 10 fudhattee deemuu hin dandeessa. Sila kanaatiifuu bicayyoon takka amma akkuma isinitti himetti shaanxaa tokko guutuu gatte. Shaanxaa tokko guutuu jechaadha. Neetiin tikkeettii kan murteef shaanxaa tokkoo bichaadha. Wanna shaanxaa takkitti fudhattee deemte bicayyoon sun. Shaanxaa san immoo
hurfatti gattee deemte. Yookaan kafana keessa jira yookaan waan isheen barbaadu keessa jira wanni tokko fudhattee deemuu hin dandeechu. Sila kanaatiifuu gizee deemtan shaanxaa keessan qopheeffatanii jala jalaan qopheeffadhaa. Gizee shaanxaa keessan immoo astakakkaltan wanna barbaadan wanna hin barbaanne wanna pileenii keessatti fuutanii galtan wanna hin galle sila jiruufuu jechuudha. Hojiin hojjechaa jira jidduu keessanii ijoollee sila yaamaa sila jiruunifuu sila kanaatiifuu shaanxaa keessa sirriitti qopheessitaniit jala jalaan. Ishiin boru ganama deemta galgala ishee sitti himte yookaan boru ganama hin deemtaa sin jette ati halkan takkitti san keessatti maal goota? Maal qopheessita? Ijoolleen tokko akkanumatti mi'a isaanii godhanii teessisan. Ati ma biyya ormaa jirta mana ormaa jirta gizee hunduma keessanii qophooftanii taa'u bakka qophooftanii jechaadha. Shaanxaa takka qabdus shaanxaa san keessa kafana kee wanna kee mimmiiccattee jala jalaan qopheessu isaan yoo barbaadan yoo si barbaachuu barbaadu baatanii boruu ati biyya kee deemta hoo sin jettee wanna cannaqamtu wanna ofiitti yaadu homaan qabdu shaanxaa takkitti seen fudhattee deemmi kafana kee fudhattee deemmi jechaadha. Wanna isin dhibu homaan qabu garuu isin kafana keessan bibittinneechitanii shaanxaa keessan bibittinneechitanii borkaa yoo sin jette yookaan inni raffatta yookaan immoo wanna gaarii raffattee deemuu hin dandeecha. Sila kanaatiifuu shaanxaa keessa sirriitti qopheeffachuu kiiloo mooyyuu lakkaa'achuu kiiloo mana keessa yoo jiraate kiiloo san irratti mazzantanii 23 qopheeffachuu kiiloo 10 immooyyuu pileenii keessatti fudhatanii kan ol seentan isa qopheeffachuu isaan alatti homaan barbaachisu isin jalaa bada birrii keechanitu bada. Ofumaa keechaniif gaggattan jechaadha wanna keechan jechaadha akkanumatti yuutuubii baddaatti nama baay'eetu hojjete ijoollee baay'eetu hojjete kana fuutanii hin deemina warri isin jedhan ijoollee baay'ee jira kana hundumaa garuu warri ijoollee hin dhaggeeffanne hin jiran bakka akkamittan isinitti hima isiniin jedha baay'ee nama gaddisiisa warri ijoolleen akkana godhan jechaadha. Sila kanaatiifuu of eeggannoo gochaa hojii keessan hojjettanii gizee yeroo keechan fixxan immooyyuu ishiin isinitti himti. Dabaluu hin dandeechamoo deemuu hin dandeessoo sin jette hoggaa tokko nan dabalaa hoggaa tokkoon boodatti hin deema hoo jettan immooyyuu gizee san immooyyuu hamma hoggaa tokko maalan godha kanan bitaa eenyudhaafan kana godha jettee yaadiin ofii keetii bichaa yaadi. Ofii keetii bichaa hoggaa namaa hin gootaa miti. Bakka hoggaa tokko immoo dabaltee yoo hojjette ofii kiyyaa jedhiitan too yaadi wanna gaarii bitadhu deemi. Wanna firri kee warri kee biyya ormaa deemte warqeen ishee akkatti irraa miidhagaa kana bichaa godhadhu harka keetii gurra keetii morma keetii bitadhu. Gaafa rakkoon tokko sirra dhufe namni wanna takkasiin godhu warri ati bututtuu fuutee fi deemte warri ati qamisii jetta shurraabii jetta kana hunda fuutee fi deemte akkam bultee namni siin hin jedhu. Yoo dhukkubsatte waaqni si hamaaru siin hin jedhu namni si gaafatumtu hin jiru. Kan si gaafatu birri keetii fi warqee kee bichaadha. Bakka isaan alatti namni si gaafatumtu hin jiru akkam bultee siin hin jedhan. Maraattee dhufte akkanumaan deemtee dhufte akkanuma ammas immoo hin deebiti jaanjoftee dhufte siin jedhanii si arrabsan malee wanna sii godhan humtu hin jiru. Sila kanaatiifuu ofii keechanii of eegaa ofii keechanii of godhaa nyaata nyaadhaa. Nyaata ijoolleen nyaata warri nyaanne hin jiran warri immooyyuu nyaata balleechanii nyaata akka kunoo maalitti nyaatanii silebboo footoo baddaatti yookaan tiktookii baddaatti kunoo buuphaa hamma honnoo gootte ofitti halliqimsaa hojjette takka hin jira. Amma ishiin ijoollee warri hin nyaanne sila jiraniifuu isaan balleechiti jechaadha. Sila kanaatiifuu nyaata seeraan immoo nyaata keessan nyaadhaa qursii keessan nyaadhaa bishaan keessan dhugaa hin sodaatina. Ijoolleen baadiyyaa baay'een warri sodaatanii qoonqoo garaa duwwaa warri hojjettanii hin jiran. Garaa duwwaa hojjechuun immoo ofii keechanii hin kuftan. Yookaan fooqirraa maraammartoos lafaa sidhaa. Bishaan sila hin dhugneefu, midhaan sila hin nyaanneefu. Isaan ganamaa ka'anii hamma sa'aatii meeqatti hin rafan. Sa'aatii san keessatti ofii keetii immoo kaameeraan na argaa kana na argaan jedhanii seeraan qopheeffattee hoo nyaatte kaameeraan maal si godha niitiinis maal si gootu homaa wanna si gootu hin qabdu. Nyaattu malee hin hojjettu. Nyaattu malee ishiidhaan mana walawwaltu. Nyaattu malee shintibeetii ishiidhaan niqxu. Dura ofii keetiif. Saniin booda hojii kee hin hojjetta jechaadha. Wanna yaraan godhin wanna ishii ijoollee ishiin tuqin ijoollee ishiin rukutin
ijoollee ishii seeraan eegiif irra caalaa sii gooti malee siin wannoon gootu jechaadha. Warri ijoollee isaanii kaameeraan hin jiru, kaameeraan kun hin jiru, kun hin jiru jettanii warri ijoollee isaanii miidhatanis hin jiran, warri rukuttanis hin jiran, warri midhaan hin laanneef hin jiran. Sila kanaatiifuu midhaan laadhaa fi ishiin takka takkaan kaameera irratti silkii irratti si barbaaddi. Ishiin takka takka waan naati hojjettu, waan naati gootu, waan naati goote shintibeetii waan akka attatti shintibeetii keessatti waan naati hojjettu takka takkaan beektu. Garuu isinitti hin himani. Garuu isinitti kana gootanii kana laaltanii kana maalii goote hin jedhan. Hamma fuulii amma isaan guutuu ta'utti warra guutuu itti ta'e garuu daqiiqaa takka mana keessa isin hin teechisan. Daqiiqaa takka jechaadha. Akka fe'e isin godhan. Sila kanaatiifuu of eegaa, of eeggannoo godhadhaa isin jedha. Kanaan booda viidiyoo kana warra ilaaltanis immoo sabskiraayibii, sheerii naa godhaa. Na jajjabeessadha isiniin jechaa kan jira. Viidiyoo kana immoo dhaggeeffattanii waan biraa isin hojjedhu waan jiraate immoo naa barreechaa isiniin jedhan nagaan naa tura.